Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya foddaa Waliif TVtiin dilbii sanbataa keenyaan bohaaraa bashannanaa amma immoo michuu jaalalaa keenyaan shaaha jechuuf qophiitti jirtan nagayaan keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti isin haa ga'u jecha michuuwwan jaalalaan walitti hidhaman michuun jaalalaa irra qabatee dhufee jira. Ni odeeffanna, ni gaggaafanna, eessaa kaanii eessarra ga'an ka jedhu mudannoo fi muuxannoo jaalalaa isaanii ni qooddanna. Isinillee ijoollee kana karaa pilaatfoormoota amma jiran keessaa karaa TikTokiitiin ni beektu jenneeti yaanna. Waan hafe immoo waan achirraa hafe asitti odeeffanna. Haga xumuraatitti michuu jaalalaa keenyaa wajjin turtii bareedaa qabaadhaatan isiniin jettu an Sabboontu Ahmadi gama ogummaa kaameeraan sagantaan kun shaah shambaajee akka isin bira ga'uuf Galaanaa Guutuu fi Lammii Solomoontuun waliin jira. Keessummoota keenyaa wajjin wal barraa hin odeeffanna gaggaafanna turtiin keessan michuu jaalalaa wajjin haa ta'u. Baga nagaan dhuftan. Baay'ee galatoomaa. Akkami imalli karaa Finfinnee kun xiqqoo nama tursa? Sirrii. Daandiin isaa hin cuccufama. Waan maraafuu as geenne. Hayyee. Hundumaafuu maqaa daawwattootaatiin irra deebii yaamicha keenya kabajanii yeroo keessan qaaliirraa nu qooduuf istiidiyootti waan nu argamtaniif guddaa isin galateeffadha. Galatoomaa galatoomaa. Hayyee mee daawwattoota keenya wajjin wal baraa. Baay'ee dhiira dursa na fakkaata. Ani maqaan kiyya Milkii Kateeloo jedhama. Ani immoo Liidiyaa Sintaayyoo jedhama. Agas. Shoree yookaan. Karaa saniin hedduu namoonni kan isin beekani. Egas immoo waan adda addaa barsiisuutti gatteessanii jirtanii. Hayyee gaariidha. Mee Milkiin jalqaba sirraa hin eegala. Mataa warra jalqabanii. Akkas dirqama miti. Utuu Liiduudhaan walitti dhuftee bultiin jaariin dura Milkiin nama akkamii ture? Dargaggeessa akkamii ture mee? Ani adoo isiin walta dhufee bultii adoon jaarratiniin dura nama baay'ee ariifatu ture. Amali kiyya baay'ee ulfaata ture. Waan baay'eetti ariifadha. Lolallee fi ariifadha. Baay'ee amala akkasii qaba ture. Garuu erga isii waliin bultii jaaranneen duuba hin fooyya jechuudha. Gara qabbana'iisaatti dhufe amma akka dansaa irra. Liiduun liid si goote jechuudha. Baay'isa namatti tola. Egaa namni lama waggaa walitti dhufu wal yookaan wal qajeelcha yookaan wal balleessa. Haati manaa gaariin ammoo egaa ni qajeelchiti abbaa manaa. Lidiyaanoo Milkiin duratti Lidiyaa akkamii turte? Agas mara ariifadhullee akkasuma uumama kiyyaanuu jechuudha. Garuu dadhabbii yookiin immoo hanqinni tokko tokko nama ta'uu kiyyaanuu dadhabbii hin qaba. Kanaan qara waan wayiitii fi yookiin immoo waan tokkoo fi hagas mara hubannoo kennuu itti hubadhee waan san hubadhee hojjatiisaaf waan san godhiisaaf akka malee dadhabbii qabaallee dafee nama abdii kutatu nama akkasii ture. Garuu gara isaa dhufee isa heerumeen duuba wanni abdii nama kutachiisaa tokkollee hin jiru. Jabinna gara fuulduraa qofa wanni duuba deebi'anullee hin jiru. Waa akkasii kana adoo yaannee dubbanne waan bacaa jira. Garuu gaaffii na gaaffattee fi kun hin ga'a. Ayyee ulfaadhu. Mee jaalalaan utuu gaa'ilatti hin galin hagam waliin turtan isin? Nuti bacaalle hin turre. Bacaalle hin turre nuti kan wal barreeyyuu naannoo bara 2011 11 naannoo san ture magaaluma kanatti wal barre. Liidiyaan faarfattuudha. Ishiin faarfatti. Faarfannaa ishiitii isii beeka. Waggaa dheeraan dura otoo qaamaan isii arginiin dura faarfannaadhaan beeka. Garuu guyyaa tokko magaaluma Finfinneetti wal barre. Achiin duuba hiriyyummaadhaan waliin turre moors normally jechuudha. Kana fiqirii keessa doon seenin jaalala keessa doon seenin waliin turre akkanumaan. Akka hiriyyaa best friend jedhamu saniin turre. Achiin boodatti. Akka ishii jaaladhee fi ishiin akka na jaalatte gaafa itti walii gallutti direct gara Bultii dhaabuutti. Gara bultii dhaabachuutti deemne. Yeroo faarfannaa isii laaltu sana tala kana inuma tola hin jenne. Akkuma himuudha gaala. Sirriitti hin jedha hin jedhallee garuu nattillee waa ulfaatuu fi xiqqoo jidduma jira jidduma deemaa ture. Amma waan haasaste asitti akka best friendii waliin turtanii yeroo hedduu amma best friendiin kun deemee deemee gara jaalalaa jijjiiramee nama baay'ee walitti hidhaate kan jiru. Isinis akkasumatti sanatti walitti isin hidhe. Nuti sanuma walitti nu hidhe. Maaf seeta amma namni gargariin odoo waliin beekin faa wal fuudha. Namni baay'ee yaada kanallee ni hin morma. Best friendii ta'anii jiraachuun hin barbaachisuullee kan jedhanu jira. Rakkoo isaa kana waan jedhanuuf. Garuu namni hiriyyaa hin qabne lama yoo best friendii ta'e san keessatti wal jaalatanii yeroo wal fuudhanii baay'ee bareeda. Maafi dadhabbinnaa fi cimina nama saniillee achi keessatti dursaniitu beekan waan ta'eef gara gaa'ilaatti gaafa seenan baay'ee wanni isaanitti ulfaatu hin jiru. Amala haaraa argan waan ta'eef. Kanaafuu an sun filannoo gaariidha. Namni best friendii ta'e yoo gara jaalalaatti jijjiiramee milkaa'eef filannoo bareedaadha. Mee isin lamaan keessaati gaaffiin kun isin lamaaniifuu eenyu dura jaalalaan kufe? Eenyu dura jaalalaan qabame? Akkuma haasa'u. Dhugaa yoo dubbanne ani durseetuun jaaladhaanis. Garuu moori isiillee dubbattu malee baay'ee na jaalatti. Baay'ee na caalii jechuudha. Haga isii jaaladhu caalii na jaalatti. Amma akka aadaa Oromootti durbii dhiira tokko jaalatte afaanii baachee dubbatuu waan ulfaatuuf malee isiin karaa gara garaatiin natti agarsiisaa natti mul'isaa turte. Marra garuu namumatti jedheeni. Mee isa isiin sitti harkisiiste san hubatteeti gara gaafii dhiyeessuuf deemte moo durumayyuu fedhaa fi yaada akkasii qabda turte? Fedhallee qaba. Fedhallee yaadallee qaba. Garuu hubachuu hin dandeenye. Sa'aatii wayiitti ishiin garuu baay'ee mul'isaa turte aan hubachuu hin dandeenye. Sa'aatii naa galutti garuu namumatti dursee gaafatti jechuudha. Liduu sittiin deebi'a. Maal isaa jaalatta Milkii? Maal isaa jaalatteetti? Ishi waan bacaa jechuu hin danda'a garuu waanuma murtaa'e qofa yoo dubbadhe jabinna isaa akka malee jaalladha cimina isaa akka malee jaalladhaaf waan tokko tolchiisaa fi hin yaada waan yaade sanii akkas te'a jennaan inni hin te'a baay'isee. Akkas te'a ani bara dhufu yookiin immoo ji'a dhufu akkas te'a jedheennaan milkiin ta'e bakka wanni sun. Inuma milkeessa jechuudha. Ee inuma milkeessa. Akkuma Waan maqaa kiyyaati. Inna wanni fedhe teetullee hadhiin bacaa jiraattullee wanni isa duuba deebisu takkallee hin jirtu. Sii galee san keessatti even ani nu gaafa dadhabu sababuma isaati. Abboo jaarsa kiyya bakka wanni kun waan ta'aatii moti jedheetu gaafa ayyaadee akka dadhabbitti haasa'eeyyuu isaan na jajjabeessa baay'ee. Wanni sun more ka isa yaaddessuu qabu sila isa. Garuu inni yaada akkasii hin qabu. Lakki wanni kun hin ta'a jalqanneerra hin xumurama bakka. Wanni isaa sadi. Miira abdii kutannaa hin qabu jechuudha. Waan tokkollee hin qabu. Wanni feete dhuttulle. Innaa waan san murannoo isaa akka malee jaalladhaa fi waan bacaa isaa jaalladha. Yaa tokko tokko yoo ibse sagantaan keenya muluu ba'uu danda'a. Garuu waan bacaa isaa jaalladha jaarsa kiyya. Kanaan duratti maal isaa akka jaalattuuf maal isaa akka irraa jibbitu itti himtee ni beektaa? Hin beeka. Yaa gaafa jaalalaan walitti dhuttu ati jaalala dhiisiiti normal best friend iyyuu gaafa teetu amala akkasii akkasii kana sirratti sirraan bareedu faa jettee kaate akkuma intanii tokko sirreeffadhu jetteetillee hin dubbatta normally. Garuu gara jaalalallee dhunneeti hin haasofna. Walillee hin gaafatta bee nama wal jaallattu waliin hin gaafata maan kiyya jibbita maan kiyya jaallatta maanii waan jedhu hin dubbatta hin haasotta. Gaafa haasofnu immoo innillee kiyya, anillee ka isaa, akkuma kana haasofnaa, wal gaafataa, wal sirreessaa hardhaan baaneerra. Ayyee, gaariidha. Erga bultii dhaabbattan hammam geessan? Ji'a almost ji'a 5, ji'a 5 jechuudha. Ji'a 5 geessan jirtu. Namatti tola. Mee jireenyi hiriyyummaas ta'ee jireenyi jaalalaa gaa'ila duraa fi gaa'ila boodaa maal fakkaatame? Gaa'ilatti erga galanii maaltu adda isa godha? Gaa'ila dura immoo maaltu adda isa taasisa? Wanni jiru gaa'ila dura fakkeenyaaf qofitti fakkeenyaa osoo wal jaalattuutu yaada gara biraas dhaga'uu dandeetta. Yaada maatiin sii kaasan dhaga'uu dandeetta. Yaada hiriyyootaa dhaga'uu dandeetta. Gaafa san maybe walitti bu'iis gara garaallee uumamuu danda'a. Yoo walta buutanillee nami biraa qaamni sadaffaan walakkaa isin seenee walitti isin araarsuu danda'a. Challenge guddatti jira jechuudha. Akkuma isaan namoota biraa biratti fakkeessanii moo otoo gara gaa'ilaatti hin seenin duratti kabaja guddaa walii kennanii, bakka guddaa waliif kennanii, gaa'ila duuba erga seenaniin duuba faallaa ta'uu danda'a. Kanaafuu nuti duratti ka duraa san caali adoo gaa'ilaan duraa fi booda nuti kan boodaa kana jaalanne. Maafi milkiin fakkeenya adoon fuudhiniin duratti waan yaada ifumaan godha. Ifumaan itti deema, eenyulleen marii hin qabu. Waan sammuun kiyya na ajaje qofa godha jechuu qara. Eega fuudheen duubatti waa hunda waan godhu hunda isii waliin mari'adha. Waan mari'annee waliin hin goona inni san sirritti yeroodhaan nu milkaa waan ta'eef akka malee jaaladhe. Guddaa nutti tolee. Kanaafuu an kana jaaladha. Gaa'ila boodaa kana jaalattee jechuudha. Eli dunoo. Anillee yaada isaarraa wanni adda ta'e hin jiru. Gara gaa'elaa amma nami bacaan baay'isuu hin sodaata waan gaa'ela jedhamu. Yeroo ammaa kanarratti nami bacaan hin sodaata. More shamarraan hin sodaatan akka dhageenyutti jechuudha. Garuu gaa'ela keessa gara gaa'elaa amma gizee jaalalaa sanii fi gara gaa'elaa dhunnee jireenya gaa'elaa kana jiraatu jalqanneen duuba akka malee garaagarummaan hin jira. Si galee yaadi keetuu akka nama guddaa yaadisa jalqatta. Nama jaalala keessa gaafa jirtu akkam siin jedha. Wanni laaxxee jedhamu tokko jira miti. Kophaa kee waan tokko tokko yaaddaa maan jettaa, akka feete ta'ii barbaaddaa, waa akkasii jira. Sii galee garuu gara gaa'elaa yoo dhuftu antini maani waa akkasii kana itti gaafatamummaa waa akkasii sitti dhaga'ama. Na yaadi keetillee bal'ataa deema. Gara gaa'elaa yoo dhuftu jechuudha. Na garaagarummaa bacaa jira. Achi keessatti wanni namatti tolu immoo jaalala caalaa gara gaa'elaa yoo dhuftu waliin yaadda, sii galee wanni qofaa kee yaaddee kaatee bakka uu akkan ta'a waan san jettee wanni ati shakkitullee hin jiru. Waan tokko milkeessisaaf, waan tokko hojjetiisaa fi wanni ati shakkitu hin jiru. Takki achiin bahee duuba deebi'een naa itteetillee hin yaaddu, sii galee. Maaf ennaani akkuma ani isa cinaa jiru innillee na cinaa jira. Waan kanaaf wal jajjabeessina. Waa hojjetu barbaanne, waan ijoollummaa keenyaan yaadaa turrellee sa'aatii milkeessinu. Yeroo milkeessinu yeroo kanaa jechuun yeroo gaa'elaa. Na kanaaf gaa'elaa fi jaalala akkanatti ilaalaa. Namatti tola. Yeroo ammaa akkuma beeknu kana jaaramuu caalaa diigamuu baay'ata jaalala keessatti. Jaalalli hin jiru time jedhamurra jirra amman tana. Shamarri jaalala beektu hin jirtu jaama. Shamara bira dhiyoo dhayite ammoo dhiirri jaalala beeku hin jiru, ka bultiif ta'u hin jiru sadarkaa jaamurra jirra. Waan kana isin akkamitti ilaaltu? Atummaan itti fufii, gara isaatti nan deebi'a. Eshi, warri jaalalli hin jiru jedhanii yaadan warra namaa ala jiraatan ta'uu qaban. Sii galee ati nama waliin jiraataati, mana tokko keessa nama waliin tee'aa ka'a, midhaan waliin nyaata, jaalalli hin jiru jechuun xiqqoo natti ulfaata personally. Sii galee natti ulfaata. Nami nama yoo ta'e, nami nama waliin yoo jiraatu ta'e, jaalalli hin jiru jechuun itti ulfaata jedhee yaada akka yaada kiyyaatti. Sii galee na amma yeroo akkasii kana immoo. Akkuma ati amma dubbatte, diigamiisillee maanillee bacatuu jira akka amma yaadaati kaachi keessatti. Waan tokko amanaan, maybe akka amantaa kiyyattillee ta'uu danda'a. Gaa'elli mataan manaa abbaa manaa miti. Akkuma sani ka gaa'elaallee Waaqa jedhee yaadaan. Sii galee, fedhi Waaqaa inni tokkoffaa akkuma jecha Waaqaatti gaa'ela. Sii galee, gaa'ela kanarratti immoo fedhi Waaqaa hin jira. Achi keessa seenanii amma shamarran jaalalli hin jiru, gaa'elli nama sodaachisa jedhanii warri alaan baqatan, lakkisaan baqatina. Jaalalli hin jira. More gaa'ela keessa yoo seenanu jaalalli sun ittuma cimaa deema malee wanni inni gad bu'aa deemu hin jiru. Sii galee. Amma baay'ee mana fi kadiiddullee akkuma kitaabi qulqulluun keenya akkuma jedhutti, kadiiddullee ka ijaartullee haadha manaati mana ifii. Sii galee, haadhi manaa yookiin immoo shamarraan tokko kadhannaan jabaattennaani, relationship Waaqa fi walii godhattennaan, namuu amantaa ifii qaba. Waaqa fi kadhatanennaani gaa'elli suni diiggamiisa dhiisiti, wanni diiggamiisa jedhee yaada akkasiyyuu gara isaanii fidu isaan baqata jedhee yaada akka kiyyatti. Sii galee, kadhannaan shamarraan tokko cimtee, abbaa manaa fi jabeessite, mana fi jabeessite, mana fi beettee yoo isiin qabattee jiraatte, manni sun hin diigamu. Wanni sababi inni diigamullee hin jiru. Sii galee, maafennaa Waaqi nama san waliin jira jechuudha. Waaqa ifii kadhataninnaan akkasitti waan baranaa keessaa ba'uu danda'an. Sii galee, oduu baranaa keessaa ba'uu danda'an. Kanaaf akkasii jaalalli hin jiru warri jettanu, jaalalli akka malee jira. Eessa jira laata? Dhuma keessa jira. Galatoomii. Gaafiima wal fakkaataa milkiinii, akka dhiiraatitti ammoo warra jaalalli hin jiru ja'aniif, ijaaruu caalaa diiguu irratti fuulleeffataniif maal jettaa? Gaa'ila tokko immoo ijaaruu keessa gahee guddaa kan taphatu dubartoota moo, Liiduun asii kaastee jirti, dhiiradha? Hayyee, gaarii. An duraan dursee ka jaalalli hin jira moo hin jiru kan jedhuu fi jaalalli hin jiraa jedha. Ani fakkeenyaaf nama amantiiti. Amantii kiyya keessatti kitaaba qulqulluun waan nama barsiisu qaba. Kitaaba amantii keenya keessatti jaalalli akka jiru dubbata. Jaalalli hin jira, jaalalli sun eenyu ka jedhuu fi Kiristoos ana jedhee yeroo inni dubbatu addee gara garaatti dhagginaa jechuudha. Kanaafuu Kiristoos jaalala erga ta'eeti, an nama amantii qabu erga ta'eeti, Kiristoos eessa jira? Na keessa jira. Kiristoos amanaa, Kiristoosiin sun na keessa jira. Inni jaalala waan ta'eef, inni jaalala namaaf kennu sun na keessa jira jechuudha. Kanaafuu jaalalli illee eessa jira? Na keessa jira jechuudha. Kanaafuu an 100% jaalalli hin jira jedhee amana. Jaalalli hin jira jedhee amana. Jaalalli odoo hin jirre ta'e anaaf isiin waliin waan ta'e nuuf hin qabnu jechuudha. Jaalalli waan jiruuf. Gaahiin guddaan jaalalli akkam seeta? Anaaf jaalala jechuun yeroo baay'ee akka luka duwwaa deemiisaatti qabadha. Luka duwwaa deemiisa jechuun an amma caammaa kana adoo ofirraa baafadhee deemiisaaf ka'ee, asii ka'ee, amma addee jiru kanarraa ka'ee Boolee deemiisaaf yeroo ka'e, luka kiyya caammaa ofirraan qabu taanaan if eeggunsaan socho'a. Maafi qoreen na walaanuu danda'a, dhakaan na dha'uu danda'a, gufuun gara garaa karaarraan na rukutuu dandeetti. Kanaaf maan ta'a? If eeggataatti kan ani socho'u. Kanaafuu jaalala jechuun waan if eeggannoo guddaa barbaachisu, akkuma nama luka caammaadhaan ala, kophee ala lafa deemu, akkuma san jechuudha. Itti gaafatamummaan guddaan dhiiraarras shamarraanirras jira. Waluma qixa jira jechuudha. Guddaan Waaqaan nama eega, Waaqaan jalatti nami lachuu if eeggannoo cimaa godhate, wal danda'anii if eeggannoodhaan gaafa socho'an haga dhumaa waliin jiraatuu danda'an. Yoo sanii of eeggannoon hin jiraanne taate, abbaan fedhe akka fedhe yoo ta'u ta'e, guyyaa tokko iyyuu buluu dhabuu danda'a. Kanaafuu nuti amma maatii keessatti dhalannee guddanne, haadhaaf abbaa keenyarraa waan dhaggaa guddanne jira. Isaanirraa gaafa isaan laallu jaalalli akka jirru, isaan amma fakkeenya haadhaaf abbaan kiyya waggaa 30 ol waliin jiraatan. Ganna 30 waliin bulaniiran. Kana jechuun wal danda'aniiti malee akkuma barbaadan ta'aniiti miti. Adoo isaa waggaa 30 waliin turanu ka ji'a 2 keessatti wal fuudhanii wal dhiisanii jiran ka argeeru illee jira. Kanaafuu if eeggannoo guddaa gaafataa jechuudha. Mee wantoota akka keetittis dhiironni yeroo hedduu walitti mari'atu, yaada isaanii wal jijjiiru. Bultii keessas jiraattee utuu bultiitti hin galin gaafa itti galuuf jettu akka shamarranii miti. Shamarran waa wal dhoksina, dhiirri waliin mari'atu. Gaafa namoota wajjin yaada wal jijjiirtu wantoota jaalala balleessa jettanii tarreessitan keessaati kan ati itti amante kun jaalala balleessaa. Gaafan bultii kootti galumu kana immoo firaati ignore gochuun qaba jetteetiin namaafillee gorsa laattu natti. Sadan afran tokko. Inni wanni bulticha diigsisu waan baay'ee jira. Fakkeenyaaf dhiirti yeroo waliin dubbatanus ta'ee sammuu dhiira kamiyyuu keessa kan jiru dhiirti baay'ee kabaja barbaaddi. Kabaja guddaa bakka guddaa qabdiif biyya lafaa kanarratti osoo birrii tokkoyyuu hin qabaanne kabaja barbaaddi. Kabaja hin qabdu taanaan hin kabajamtu, bakka kabaja itti dhadde san turtee hin dandeettu yoomillee ta'inaan. Kanaafuu dhiirti yeroo baay'ee dubartii kabaja abbaa warraatii qabdu filannoo godhatani. Sii galee filannoo jalqabaa kabajaa kennan dhiirti. Haati manaa tokko abbaa warraa erga wal fuudhaniin duubatti hiriyyaa isaa biratti, addee hojiitti ta'ee iddoo hundumaatti warra isaa biratti hin kabaju taanaan gaa'illi sun riskii hamaarra jira. Ittiin fuuf. Really itti fuufee hin danda'u gonkumaa jechuudha. Maafi dhiirti baay'ee kabaja barbaaddee waan ta'eef. Kanaafuu inniin kunichi dhiira biratti waan ijoodha. Kun nature uumamaan waaqilleen kana hin deeggara. Kanaafuu kabajaa more achuma keessa jira jechuudha, wanni hundi, wanni dhiirri barbaadu hundinuu kabaja keessa jira. Mee jaalalaatu kabajaa fidamoo kabajaatu jaalala fida? Gaaffiin cimaa amma dhufe. Sirri ankuu akka kiyyaatti jaalalatti kabaja fida. Jaalalatti kabaja fida. Gama lachuun ta'a natti fakkaata. Fakkeenyaaf nama tokko yoo jaallattu taate kabajuun dirqama ta'a. An nama jaaladhu tokko, fakkeenyaaf Waaqa hin jaaladha yoo taate. Waaqa hin jaaladha yoo taate kabajuun kiyya dirqama. Yoo inni waan kana godhi naan jedhe hin godha. Hin godhii naan jedhe maal ta'a? Hin godhu. Kanaafuu jaalala dursa. Shamarran yeroo baay'ee kan filatani qabeenyi hunda caala. Keessattuu qabeenya keessaa mana qabaa, konkolaataa qabaa, na jiraachisuu danda'a, humaaneerii bituu danda'a. Baay'ee jira kana keessa ati shamaradha sitti himuu hin danda'u. Beekta jedhee yaada. Wantoota akkasii sana laalanii yeroo itti wal dhiisan jira, jaalalaa waggaa 7, 8, 9 waliin turanii gaafa kana filannoo gaafa harkatan wal dhiisanii yeroo itti jaalalli isaan diigamu jira. Si bira wanti akkasii hin jiru. Akkamitti isa filachuu dandeesse? Okay. Dhugaa dubbatiisaa fi wanti akkasii hin jiru na bira. Shamarraan tokko dhiira tokko yoo jaallattu yookiin immoo nama isaan waliin taa'ettee yoo murteeffattu, maaf nama san jaallatte, akkamiin jaallatte, waan gara garaa hin yaadda teette. Namni sun akkamiin onnee kiyya keessa seenuu danda'e jetteetillee yaadda. Shamarraan teetennaani namni marti waan kanan beeka sii galee. Waan tokko amanaan bara jireenya kiyyatti diqqeenyummaa kiyyaan kaasee waan tokko yaada. Waan barataa dhufellee si'a waan akkasii waan baradhee yookiin immoo mana waaqaa keessaa waan achi keessatti diqqeenyummaa waan seeneefillee waan dhagayaa guddadheellee akka environmentii kennalleetti waan dhagayaa guddadhe tokko jira sii galee. Maan inni sunnillee wanni an amanu, wanti argamu kun wanni marti hin baddi sii galee. Wanni lafarra arginu kun nami maybe dhiira tokko ati jaallattee ennaani, sabboontuun dhiira tokko jaallattee, nami sun immoo qabaachuu danda'a, sa'aatii ati jaallattu san, yeroo ati isa jaallattu qabaachuu danda'a yookiin immoo qabaatuu dhabuullee danda'a. Nami sun qabeenyi inni qabu sun yookiin baduu danda'a yookiin immoo ittuma dabalamuu danda'a. Hin beekamu sii galee, waan dhaabbataa muti wanni qabeenya jedhamu lafa biyya lafaa kanarratti sii galee. Wanni makiina jedhamu, mana jedhamu, maaniin kun waan badee waan badu qofa sii galee. Kanaaf waan sani. Waan badu waan ta'eef, more jaalalaa fi nami sun na hubata. Sii galee, diqqeennummaa wanni an yaada guddadhe jechuudha. Future kiyyallee yoo yaadu, diqqeennummaa kiyyaani nami sun na yaada teenaan, na hubata teenaan, akkuma manuma haadha kiyyaa jiru sanitti, sii galee, akka saniin na kunuunsee na jiraachisa teenaan jedhee yaada diqqeennummaa kiyyaanillee. Wanni guddaan maybe guddisa kiyyallee ta'uu danda'a. Jaalala waan jedhanu kana isuma barbaada. Sii galee. Akkasumatti argatteere. Akkuma kanatti argadhe, sii galee, nama abbaa sii ta'uu, nama obboleessa sii ta'uu, nama jaarsa sii ta'uu, nama hiriyaa sii ta'uu gaafa Waaqi si badhaasu, kun akkuma jaarsa kiyyaati. Na akkuma kanatti argadhe, yaadi kiyya isa sanii. Warri amma baay'ee shamarran bacaa yeroo isaanillee ka darbu sababa kanaan waan isaa argitee yoo jiraatte, sababa nami sun hin qabamu hin qabu waan kanarratti waan hunda'anii fi waan san barbaacharra turanii yeroollee isaanirraa darraa wanni akkasii uumama, sii galee. Yaadi Waaqaa isaanirratti illee muumma'uu ka barbaadu san waliin illee wal jalaa miliqanii wanni akkasii, sii galee, wanni akkasii dhufa. Kanaaf sa ilaalii suni dhaqqaba baay'isee isaan walitti dhufaniin duuba, namni gaa'ela godhateen duuba, isaan yaadaan walii galan ennaani wanni marti hiyyaati gara isaanii jechuudha. Kanaaf yaadi kiyya akkasii kana fakkaata. Warroota akkasii yaadaniif, akkas jedhaniif, akkas hawwanii fi maal jettaa mi'aati akka shamara tokkooti? Shamarraan yeroo hin qabnu dhiisa, waa akkasii san ilaalinaa. Waa akkasii san keessaa ba'aati jireenya keessan qajeelfadhaa. Karaa sirriitti, gara karaa sirrii goraa jedhee gorsuu barbaada. Hin sodaatinaallee jedhaan. Gaa'elatti seenu. Hin sodaatina. Jaalala maybe amma shamarran tokko tokko dhaggitee jennaani hiriyyaa hin qabanii, jaalallee hin qabanii, garuu yaadi isaanii lama, sii galee, nama isaan waliin murteeffatanii jiraatuufillee yaadi isaanii lama ta'e. Akkasillee ta'uu hin qabu jedhee yaada. Mee yeroo baay'ee kitaaba adda addaa keessatti argeen gaaffii kana kan inni gaafachaa ture. Jaalalli miira moo murtiidha? Jaalalli miira moo murtii? Murtii jedhee yaada. Murtii jedhee yaada akka kiyyatti. Maaf jennaani, nami bacaani nami miire bacaa jira, baay'isee hin jira, garuu murtee dhabanii asiif achi warri jedhan hin jiran, sii galee, adoon teene murtee. Kanaafuu murteedha jechuudha. Milkiin maal jedha? Anillee murteedha. Murteessi murtii ta'ee. Akkas. Maaf jedhe seeta, gaa'el milkiillee qabatee dhufa jechuudha. Milkiillee qaba. Milkiillee qabatee dhufa. Har'a gaafa dhabameeyyuu, har'a yoo dhabanillee bari hi argatanii jechuudha. Kanaafuu murteessan achi keessa jaalala dhugaa walii qaban taanaan, beelaa fi quufa keessa illee dhabaa fi yeroo dhabanii fi yeroo argatanillee itti dhuga'an, wal danda'an, wal jaalatan taanaan, milkiin jaalattee osoo hin taane dirqamtee dhufti gara isaanii. Hayyee, mee yeroo hedduu wantoonni isin gara miidiyaa hawaasummaan irratti hojjettan ajandaa garaagaraa create gootanii irratti hin daleetu kan haadha manaaf abbaa manaarra. Sana keessaa kan isin gaafachuu barbaadu, haala yeroo ammaa wal qabsiisee haadha manaa durii fi haadha manaa ammaa jettanii waan hojjettantu jira. Kanarratti yeroo baay'ee gaafachaan tureen. Jaalalli durii fi jaalalli ammaa garaagarummaa qabaa waan jedhu. Isin biratti akkami? Wanta sana hojjechuuf maaltu isin kakaase? Maaltu isin mudate? Amma suni, wanni sun really kan nuti dalagne sun gaa'ela duriitiif ka ammaa kan nuti dalagne sun, ka durii sanillee ni hin jiraannu, ka ammaa isiin deemi paastaa distii keessaa fudhadhu jette isa sanillee hin jiraannu, nuti kennuma jiraanna jechuudha, jaalala kenna jiraanna. Sani akkuma script tokkotti hin barsiisa uummata waan jedhu waan jiruuf, namni akka durii san jiraatullee jiraatee dabaraniiranillee hin jira waan ta'eef, ammaa kana garuu akka isiin taatoo ta'e scripticha hojjette san kan akkas jiraatanullee hin jira waan ta'eef hojjetuu dandeenye nuti wanticha. Kanaafuu kenna jaalalle kan durii san ta'uu baatus, ka ammaa kana ta'ee akkas walli wanni jedhuudhaan nullee nuti. Kan mataa keessanii Kan qabdu mataa jechuudha. keenya. Garuu achirratti targetiin keessan maalidha? Galmii isin rukutuu barbaaddan? Galmi nuti rukutuu barbaanne inni guddaan in argine ani as ijoollee keenya Oromoo otoo hin taane hiriyaa wayii qaba. Yeroo wayii mana isaa deeme, gaafa mana isaa deemetti haati manaa isaa deebii wayii dee'ichuuf dhage. Dhagee akkanan danda'amaa waan jedhu. Wantichi safuu uummata keenyaa biratti xiqqoo hin ulfaata. Akkaataan isaa waliin jiraatan. Wanticha kaan arge waan kana adoo hojjanne waan jedhu. Maafi hin dhabamu, even uummata keenya Oromoo keessallee yoo barbaadan shamarran yeroo ammaa akkana jettu waan dhabamu natti hin fakkaattu, gaafa approach godhu hin dhabamu waan jedhu tilmaama saniin akka hojjannu. Irraa barsiisuu, akka namni irraa baratu jechuudha. Wanni akkasii jira. Garuu jiraachuu hin qabuudha mi? Jiraachuu hin qabu kaayyaan keenya. Tole egaa, akka Oromootitti nuti ni hoodanna. Safuu hawaasaa qabna. Waan eeggannu qabna. Walis eeggannu malee hin ta'u. Waan abbootii akaakilee keenyarraa kaleessaaf dheengadda dhaalle sana toora qabsiisnee yoo deemnedha kan milkoofnu waan hundumaa keessattuu. Mee Liidiyaa irraati maal jaalatta? Maal isii sitti tola? Ila isii jaaladha more. Ija ishee jechuudha. Ija ishee gaafa ala turee xiqqoo dadhabee dhufulleen gaafa mana ol seenee ija isii dhaggu boqonnaa argadha. Ila isii ilaaluu jaaladha more, ila isii jaaladha. Atoo Liidiyaa, maal jaalattaaf abbaa manaa kee kanaaf? Guyyaa maratti hima. Ilkaa isaa akka malee jaalladha. Akkasii walitti himtanii beektu, maal kiyya naa jaalatta kanas? Inni wal gaafanna guyyaa guyyaa. Guyyaa guyyaan haasofna nuti. Mee abbaan manaa kee alarraa hoggaa galu akkamitti simatta? Na caala inni dubbatee dansaa ture, garuu yoo anaan dubbadhu naan jette jechuun nuti baay'ee nami oolmaa fi akka fakkaatu akkuma sani uummata keessa guddate yookiin maatii keessa guddate illee fakkaata baay'ee. Na maani anillee yoo isa simadhu, yoo inni alaan dhufu, yoo asuma biyya keessa jiraatee, yoo mana galu, ganama ba'ee yoo mana galu buna danfisee, midhaa hojjadhee, midhaa jechuun sagalee hojjadhee, waa inni barbaadu mara qopheessee fi yoo inni dhufu immoo luka dhiqee akkasanii waan garaagaraa. Miidhaginni isii osoo ala jirtuu fi erga manatti galte sitti hin jijjiiramne? Indoom natti Dabale. dabala. Ayyee, namatti tola. Turtii bareedaadha kan qabaachaatiin jirru. Waa'ee jaalalaa haasa'uu fi guyyaa nu naman gahu gabaabsinee keessaa fudhanna jenneetuma. Xumura irratti akka waliigala akka addunyaatti qorannoo waa'ee jaalalaa irratti wal qabsiisee hojjetamu, social media fi jaalala gaafa wal madaalchisan, namoonni jireenya isaanii dhuunfaa isaanii yookaan immoo jireenya jaalalaa isaanii miidiyaa hawaasummaa irratti baasan badaa gammachuu hin qabu. Kan milkaa'es muraasa. 100% keessaa 75 ni fashalawaa ja'a qorannoon tokko. Isin waan kanarratti akkamiin ammas social media irratti qindooftanii gama jaalalaa waan jiru mana keessan keessatti hojjechuudhaan ni barsiistu? Jireenya keessaniin harkisiistu. Wanta ergaa dabarfachuu qabdanis karaa saniin dabarfattu. Akkami wanti kun dhugaadha? Qorannoon kun dhiibbaan qabu social media irra jireenya jaalalaa dhuunfaa ofii baasuun? Sirri inni ulfaata baay'ee. Amma akkuma qorannoolee dabalatee akka biyya keenyaalletti yoo laalle, taatichinuu wanni akkanaa jireenyaa fi gara social media fidan baay'een baratamne, uummata gurraacha biratti baay'een baratamne. Nutillee hordoftoota qabna, fakkeenyaaf akka addunyaatti coupleoota waan bareedaa uummata barsiisuudhaan onneedhaan hin qabna, warroota hordofnu jechuudha. Warrooti sun akkam jiraatanii, backgroundii isaanii illee waggaa dheeraa hagam kan jiraataniiran kan jedhu, akka platformiin TikTokii dhufe hagam waliin turaniiran, achiin dura YouTubeii irra waan isaan hojjetan tokko tokko illee waan lallaallee hin qabna jechuudha. Maafi wanni akkanaa kun gaarii miti waan nuun jedhanuuf. Postuma nuti jalqabaa salfii akkana ifitti deebiinyee faarfannaa hojjennee akkamiin haadha manaa wajjin akkana goota kan jedhullee gara kiyyaallee hedduudha, gara kiyya gaarii miti, jireenyaa fi baasuun gaarii miti jedhama. Kanaafuu amma qorannichi maal jedhaa? Wantichi suni akka hin taane 75% akka jireenya sirrii hin taane ka jedhu natti kaasisteetta. An kana akka itti amanutti nami waan nyaate fakkaata, waan olee walii oole fakkaata, waan dubbise dubbata, waan dhageeffate, waan gurri isaa dhageeffate deebisee dubbisuu danda'a. Kanaafuu akkasitti amanaan. Anaaf isin gaafa waan tokko hojjennu, wanni kun jireenya jiraannu keessatti waan fakkeenyaaf guyyaa har'aa nu qunname tokko waan bareedaa yoo taate, waan kana maaf share hin goonu uummataaf jennee gara social mediatti finnee hojjennee post godhuu dandeenya. Irraa baratan waan jedhu waan yaannuuf jechuudha. Akkuma sani saatitti mukoofnetti qoosa garagaraa hojjetuu barbaanna. Maafi taatoo ta'uu hin dandeenya? Nuti ilaalchuu taatoo taanee hojjenna waan ta'eef, shoree keessa illee taatoo taanee hojjenna waan ta'eef, ani script barreessuu danda'a waan ta'eef, saatii fi wanni innitti namni akka keenya mukaa'eeru baay'een hin jiranne waa amannuu fi maafi waan nama kollisiisaa tokko hojjennu inni uumne, scripticha barreessine, asumatti walumaan waraabne, post goone, namilleen hin bohaara, nutis Mukuutti baatu isinis. Mukiitti mukuu baastanii mukuu baatu. Akkas. Kana gaafa jennu amma nami jireenyi keenya dhibbaa dhibbatti kan social media qofarraa mul'atu miti. Seegaalee walitti bu'iis hin jira. Ilma namaa gaafa ta'etu nama biraa waliin miti, ofii kiyya waliin guyyaa kana walitti bu'aa oola. Adoo deemtuu tuluu keeti kun lamaan wal rukute kufuu dandeetta. Walitti bu'aa jechuun luki keetu. Sammuu keetiin immoo guyyaa kana muluu challenge wal godhaa oolta. Kanaafuu kan anaaf isin social media irratti hin baanye walitti bu'iinsi garaagaraa hin jiraata. Gaafsa ammoo tasgabboottee dubbattee furta, haasottee walii galtee furuu dandeetta. Maafi ati nama, isiin nama, nami lama gaafa waliin ta'ee yaada share wal godhate salphumaan furamuu danda'a jennee amanna waan ta'eef. Hayyee, yeroo nu kennitaniif guddaa isin galateeffannaa. Yeroo keessan qaalii irraa qooddanii keessummaa Michuu Jaalalaa taatanii asitti argamtanii jirtu. Yaadota gaggaariidha kan waliin qooddanne. Dhumarratti akka dargaggoo fi shamarree ijoollummaan bultii dhaabbatanii tokkootitti warroota isin laalaa jiraniif ergaan isin dhaamtan, gama keen shamarraniif, ati ammoo gama dhiiraa waan jiru carraa isiniif laadha. Galatoomaa isinillee. Shamarraan obsa qabaadha. Maaloo adara. Obsa qabaadha. Amma yeroo ammaa kanatti shamarraan bacaa hin dhagayaallee hin dhaggaallee obsa waan jedhan hin qaban. Kana kanarraa ani dhiise hoo, kana kanarraa akkas ta'e hoo, akkas yaada akkasii jira sii galee. An garuu wanni an gorsuu barbaadullee warra amma nu daawwatu jiranu kanallee maan jedhu barbaada, obsa. Obsaan bu'aa argattan. Baay'ee jaarsi jaartiif irratti aariifillee yaa akkas buufata waan ta'eef, maaf ennaan eessa deemee aarii buufata ree? Eessa deemee aarii ifii baafata sii galee? Dhufeennaan mana ifii jaartii fi akkas san jibbaaf hin goone sii galee, jibbaafii miti yookiin immoo isii waa hin jaallanneefi miti sii galee. Wanni inni achi dhufee aarii fi baafateef jaalaluma, indoom jaalala ifii ibsatu jira. Hagam bakka akkasii qabu ibsatu jira sii galee. Yeroo sanitti garuu akkami akkas naan jettee ka'urraani ossitee jaarsa kiyya jettee isa qaqqaddee qabbaneessitee waa inni barbaadu teetee fi yennaani innillee wanni hin qabbanoonneef takka illee hin jiru sii galee. Akkasii miti hin beekanni no. Kanaaf ossa qabaadhaa. Nami obsate salphinnaa muti. Jaarsi isaanii dhufee waan tokko na inni naan jedheennaan salphinnaa miti sun anaaf, na salphisuu jiran jedhu sii galee. Jaarsi kiyya dhufee waa aarii fi maanii fi natti baafateennaan sun anaaf salphinnaa miti sii galee. Kitaabii qulqulluu maan jedha seete? Shamarraan yookiin dubartoonni abbaa manaa keessaniif bitamaa'edha sii galee. Karaa itti bitamtu karaa san, wanni biraan jiru. Bitamiis immoo salphinnaa miti. Kanaaf gad jechaanii obsaani waan bacaa dabaruu dandeenya. Obsa'a, warri sodaattanullee hin sodaatinaa. Ittaan sun immoo isinillee sagantaa kana nu kabajjanii waa as kula nu affeertanii fi galatoomaa, ulfaadhaa, galatooma isiniif jechuu barbaada. Waan dabaltu qabdaa? Baay'eellee yoo ta'uu dhabaate garuu dhaamsaan dargaggootaa dhaamu. Dargaggooti itti gaafatamummaa baay'eetti irra jira. Duraan dursanii adoo gara jaalalaatti hin seenin dura, jaalalummaatti osoo hin seenin dura, ofii isaanii akka isaan jaalatan barbaada. Namni gaafa dursee if jaalate nama biraa jaalachuu danda'a. Yoo of hin jaalatin nama biraa jaalachuu hin dandeettu sirumaa. Yoo jaalatte illee soba ta'e malee jaalalli sun jaalala dhugaa hin ta'u. Kanaafuu dargaggoon dursa odoo gara jaalalaatti hin seenin dura of jaalachuu qaba. Gaafa of jaalattu of kabajita. Gaafa of kabajitu ammoo responsibilityn baay'een sirraa akka eegamu sammuun keetti sitti akeekaa jechuudha. Gaafa sammuun keetti sitti akeeku itti gaafatamummaa sirra jiru, fakkeenyaaf nama tokko iyyuu fuutee jaalalaa waliin jiraachuuf maanti na barbaachisa waan jedhu yaadda. Kana cadhichee itti galuu, gara gaa'elaa galuu odoo hin taane, yookaan namni biraa gaa'elatti galeeffatillee cadhistee gaa'elaa galuu odoo hin taane, dhaabattee of laaltee of dandeettee dhaabatteen boodatti sammuun keeti gaa'elaaf qophii gahaa xumureen duubatti gara gaa'elaatti akka galaannu isaan gorsa. Galatoomaa, yaadota gaggaariidha kan isin kaastanii. Namni sagantaa kana daawwatu irraa barachuu danda'a jedheenii abdadha. Irra deebiidhaan ulfaadhaan isiniin jaa maqaa daawwattoota Michuu Jaalalaatiin. Kabajamoo daawwattoota keenya, keessaa fala taa'uudhaan dilbii sanbataa keenyaan bu'aaraa Michuu Jaalalaa keenya irraa immoo waa hedduu akka hubattan barattan abdii guutuu qabna. Egaa kaarraa kana fakkaataa torban sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti biyyaa biyyeen teenya nagaa taasisu, Oromiyaan haala listuu sagantaa dilbii sanbataa hafan wajjin turtii gaarii.